karaa mana barumsaa nagaan dhufte jecha gaaffii tokko si qaba. Harreen ilkaan meeqa qabdi mee naaf himuu dandeessaa? Hayyee barsiistuuti yaa ani beekullee garuu mala gabaabaa tokko siidha. Daawwitii afoo dhaabbatu ilkaan kee laaftee haatitima bilbilaa qoy jecha kanatti hima. Haloo haadha biiftuu intalli kee hin quufte waan isin naan jettu osoo dhageette. Ilkaan keetiif kaarra qixa jette qoy inuma quufte inumaan godhaafi qoy amman bilbilaafi barsiiftuuti jedhiifamu naa godhi. Intalli tiyya inuma quufte qoy iyyaa yoon bilbiltee haroo ayyee laa'umaan jenneeni. Ilkaan harree meeqa naan jennaaniin ilkaan kee daawwitii afoo dhaabadhu laakka jiin beettaa jedheen. Achuma maal balleessiree ani waan hin beekneef kaa baqa dhiifama. Haati mucaas ilaallatu dhufaartii ka'ee uffata babbareeda godhu qophaa'e eegi. Ayyiti ani ni haaromsin hin jenne bakka ati na gurguruu karooruma qabatte. Maali haati akkana? Dhageeffadhu bareedduuti dubartiin kadhalatte. Haayi balbala dha'u jirti dhufuun ooltu ka'ii amma kana kompiitara cufi. Hayyooti maaluma ta'anumaan hayyee soddaatima sanuu ilaalame. Dhufe seenaa akkam jirtan haadha faaxee nagaa fayyaadha baga dhufte akkammee nageenyi maal fakkaata nagaadhaan intala ilma kiyyaa laaluu dhufe mee naa waam hayyee seeni taa'i waama taa'i urjii hayyee akkam jirtan nagaame fayyaadha bareedduuti intala ilma kiyyaa yoom guddatte akkanatti waaw daa'imman dhaloota dhiba jedhan guddin hin dhibu ammas tuu soddaatiiti itti. Alee galgala xiqqoo ture ashangulliitii kanaan taphataa ture amma garuu guddadheen argiteemi. Taloo.